Hin heerumne, jaarsa barbaadaa jiru jette. Jee. Innaa Sa'idoon jaarsa barbaadaa dallaalaa jaarsaatiin jedheen. Akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota koo YouTube marti keessanuu, bakka jirtanitti nagaan keessan qaqqabu jecha, har'a kan waan baay'ee haasa'uufan dhufe. Silaa ayyuun callistee taa'uu hin dandeechu. Callistee waa dalaguu hin dandeechu. Gaafa callisee sina siraata koo qabadheen taa'a. Mana koo taa'uun qaba. Hojjau. Sunis sufee na tuqa. Sunis sufee na tuqa. Uummanni hundunarraa taa'uu dide. Kun commentiidhaan, kun immoo qaamumaan dhufee, kun immoo ollaadha. Jarana mee maalin godha? Mee maal ta'ii naan jettu? Qoy, maaluma ta'ii naan jettu? Naan galle ani waan isaa naan galle, numaa maal ta'ii naan jettu? Na maal jechuufan dhufe addaa, akka beektanitti samoona kana Saayid kiyyallee gara Yaman deemeera. Gara Yaman karaa itti deeme immoo beektu, ijoollee isaa adda baafachuu, mucaa wayii qabda jettee Sumayyaan qabdee gara Yaman deemtee adda baastee natti himuu qabda jetteeni. Ani kan jiru uummata ko. Sila sammuun keechan fayyaa qabaa hin jedhe. Maal ta'een isinitti fakkaata? Saayid wajjin hogguu jiraadhu, akka beektanitti Finfinneetti mana naa bitee jira. Mana bitee hanga manni san dhumatutti Adaamaatti mana gibbii guutuu kireeffannee jiraan. Beektanii? Gibbii guutuu kireeffannee jiraanna, achi booda intiniin hin hojjetu. Ibsaan gaafa nutti gallu maal nun jedhanii, ibsaa hojjechiisaa, ibsaanii nu jalaa badeeraa nun jedhan. Tolee jenni. Ani immoo ganda isaa nan jaaladha. Maaliifan ganda isaa jaaladha seetan? Osoo mana biraallee barbaaddan hin arganna ture, garuu gandi isaa maatii kootiif dhiyoodha. Harmee kootiif waan dhiyoo jiruuf, maatii kootiif waan dhiyoo jiruuf, hiriyoota kootiif waan dhiyoo jiruuf san malee hin barbaadu abadanii. Ibsaallee hoo ta'e hanga ibsaan tolfamutti ollaa keenyarraa ni fudhannaa, ollaan nu kennaa, rakkoon qabuun jedhe. Achi booddee akkasii osoo mana biraa barbaaddannee bakka ifaan jiru wayyaa, lakkii lakkii hayyuun ajjee Sayid. Abadan du'een argama malee ani ganda kana hoon jijjiire hin jiraadhu jee, jiraachuun fadhu, mana kana jijjiirannaan inumaa jiraachuun fadhu jedhe. Achi akkasii akkasoo ta'e katti seeni ollaa gaafadhu ibsaa naan jedhan. Ishii jedhee deemee ollaa keenya akkam jirtaa an jedhe, wadalatan wadala ishiin nagaa jechuu kiyyattu immoo na aarsa baraan. Achi akkam jirtaa haadhoo koo, nagaa wal jalaa babbannee mi maaloo maaloon jedhe, naara rakkoo qabu, akkanatti ollaa kee seenuudhaa fi ibsaan badee jira. Jarattiin immoo har'a dhufna boru dhufna jecha nu jalaa turanii, hamma sanitti maallaqa barbaachisu kan kee wanna ati fayyadamte wanna ani fayyadamellee ni kafalaa an jedheen, ni kafalaa, ibsaa naa kenniin jedheen. Achi maallaqa meeqa naan jette ji'an, 15,000 ni kafaltaa naan jette. Laal, jaarsi kiyya akka tujaara ta'e ni beekti ka. Saayid akka tujaara ta'e ni beekti malee, mee biyya kamitti ji'an maallaqa istoofiin fayyadaman, waa biraan fayyadamu? Hoo baay'ate torbeetti al takka maashinii uffataa hoo fayyadameedha. San caala waa takka hin fayyadamu. Achi 15,000 naan jette. Haadhoo kwaani waan baay'een fayyadamu. Mee ilaali nutti mi istoofii gaaf tokko tokko ani immoo jaarsi kiyya mana keessatti akka dalaguun barbaadu, ala na baasee na gaabbazaa. Naafileet faana geessee na gaabbazaa. Mana keessatti baay'een dalaguun jedheen. Naati hoo naafileetitti gaabbazamte, ibsaan na kafala erga jette kafale, hoo didde dhiisii naan jette. Ani immoo torbee guutuu WiFi malee jiraachuu hin danda'u. Laala, WiFiin kiyyan bada. Fiilmii ilaaluu hin danda'u. Kanaaf tole bakka jee 15,000 Saayiditti himnaan, hoosi sitti tole, ani wanni sitti tole sitti haa taphachuu malee maaliif 30,000 ta'u si kafala naan jee Saayid kiyya kaa. Hin beektu Saayid kiyya. Achi tole jennee waliigallee 15,000 ji'atti kafallee fi Saayid maal godhe, 15,000 kan jette 20,000 koo kennuufi jalqabe ji'a ji'aan. Ji'a ji'aan ishiin 20,000 bartee, 20,000 erga bartee booda maaltu dhufe? Obboleewwan ishii sabsab gootee galgala isaa lamatti anaaf Saayid irbaata nyaachuudhaaf hoo gadi buun, "ሰላም አለይኩም እዚህ ቤት እንዴት ናችሁ?" jettee nutti dhufti. Jee, jaartiin galgalaan maal hojjettiin jedha. Ishiin eda obboleewwan ishitti heerumsiisuu heddi Saayidoo kiyyatti. Ani oomin beekere. Obboleewwan qabdi, obboleewwan wayii qabdi. እንዴት ናችሁ? ከዛን ሰይዴ tunis obboleettii tiyya wal baraa, tunis obboleettii tiyya wal baraa, biyya akkanaa turanii amma dhiyoo kana dhufanii hin heerumne, jaarsa barbaadaa jiru jette. Jee እና ሰይዶን jaarsa barbaadaa, dallaalaa jaarsaatiin jedheen. Dallaalaa jaarsaatii fayyaa qabdaa namittiin nanaan jedheen. Haa, akkanumatti hiriyoonni isaa warri hin fuudhin hoo jiraate ijoollee akka qabu, ijoollee babbareedduu akkanaa, obboleewwan akkanaan qabanaan jette. Qaallittiin nanan jeen. Ani mabraatiin sirraa fudhadhe malee waliigaltee takka illee hin qabu. Jaarsa kiyyarraa adaba qabaadhu. Hodiddee wal lollaan jedheen. Achi narra haftee hanga Sayid biyya keessa jirutti, hanga inni biyya keessa taa'ee jirutti, gaafa mana dhuftu, gaafa natti haasoftu jechuudha. Lal አቤት akkatti ደስ nama jettu. አዩዬ እንዴት ናችሁ አላችሁ jirtu jetti. Sayidoo kiyyaan Sayid እንዴት ነህ? Mabraatillee fayyadamaa akka barbaadanitti, qarshiillee immoo ho'ama harkatti hin qabaatin, ji'a dhuftu kafaltu jetti. Ahaa, namichi tun nama gaariidha jedhee laal. Wi, nama gaariidha. Ani duraan hoo akkas gootu nama badduu natti fakkaatte. Yaa Rabbi kiyya, dhiifama naa godhe atunti. Namitti nama gaarii jedhe. Achi Sayidoon kiyya biyyaa ba'uusaa eeggatteetti mabraatii deemtee ayyuun teechan kaa hin beektu kalaal. Ani namni osoo na bira hin gahin ani nama bira hin gahu. Osoo namni na bira hin gahin, osoo nan tuqin ani nama hin tuqu. Achi አንቺ jeen mabraa deemee laal, dhugaa Rabbiin sin jaa. Ani እንደውም መብራtiin kan baddeen se'ee sa'aatii 2tti na jalaa murte ganama laala. Ganama subii Sayid akka har'aa deemee akka boritti ganama na jalaa murte. Achi maali mabraatiin hin baddeeyin jedhe. Ayi, hin bannee, ollaa biraa hin jira. Nu bira maaliif dhabame? Deemee on gaafadhu maal naan jetti? Akkana naala akkanatti jette, dhugaa Rabbis hin jaa. Akkam jirta, nagaadha, akkam mabraatiin bar maal taatee baddeen inta balaashee hin jedhuun, mabraatii kiyyaan wanna si galchuu jira naan jette. Akkanatti dugda ishii qabattee laal. Mabraatii kooti wanni si galchuu jira naan jette. Akkana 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 akkam natti haasoftan jee, akkam akkam natti haasoftan. Ani bar jeen akkanumatti miti kan ibsaa naa kenniteen jeen, 15,000 jette 20,000 godhee jaarsi koo sitti kafalee akka ibsaa fayyadamnuuf sitti kennee, maal abbaa kee waan taateef narratti ibsaa murtaan jedheen. በመብራቴ ibsaa kiyyaan akka barbaade muree dhiisee gubee wanni si galchu hin jiru naan jette. Wanni na galchu hin jiru, garuu maallaqa si kafaleeti ji'atti walii galleeti, erga ji'atti walii gallee immoo qatti jettee jaalattee osoo hin ta'in dirqiidhaan ibsaa kana hin fiddaan jeen. Hin fidu, maal fiddaa naan jette. Hin fidu, maal abbaa kee fiddame, maaluma akka fiddu ol arginaa naan jette. Akkana ayyuu ayyuushaa ayyuun teecha immoo sodaattu kalaala. Ayyuun sodaa takka illee hin qabdu. Laan hin jeen, anis nama guddoo wajjin wal loluun fedhu hin jeen. Nama guddoo akka kee wajjin wal loluun fedhu. Ibsaa kana naa deebistaa moo naan deebistu tokko. Lama immoo jaarsa kiyya irraa maal qabdaa? Obboleewwan kee illee taanan seera irraa qabsiisin jeen. Achi akkana jetti, akkana jettati. Ibsaalleen deebisu, obboleewwan koollee dhorku, Sayidoon hin daamsiif hin ta'u, Sayidoo hin gubde si haa gubu naan jette. Ayyuun techangaa akkana jedhamtu hin dandeessu. Shiita wayii kaawwadheera. Shiita kiyya sabsab godhee wushiq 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 godhadhee, shaashii kiyya kanadhaan akkanatti hidhadhee, wadala tana wadala እንደውም hin danda'u jedhee yaadee akka furdina ishee miti. Laala, reeffa reeffa reeffa. Ture ka qabii solaalaa ayyuun techa. Imshik akka yaasutti እንደውም ilkaan ishee keessaa baasuun eedaayi. Achi kun akkanatti dhiige, ijoolleen ollaan jedhan. Achi adda nu baasanii ana gara manaa kiyyaatti, ishii gara mana yaalaatti geessan. Achi Yaasutti bilbila, Yaasu, ammaan tana kootti wanni akkanaa uumamee jiran jedheen. Achi ganaa namitti kadhatee mana yaalaa geessee, funyaan ishii funuune kana xiqqoollee asitti madaa qabdiyyuu isa sana shaksiisee fi fidee, ayyuu dhiifama gaafadhu wanna akkanaatti jedhe. Achi jaarsolii nu teechisanii, jaarsoliidha maaliin jedheeni, maallaqa akkanaan gajjaa walii galleerra. Akkana akkana. Maaliif narraa muruun barbaachisee? Jaarsi koo hanga biyyaa ba'u eegdee maaliif narratti murtii? Hoo Said jaalatte haa dubbattuun jedheen. Tole bakka maal ibsaa ishii deebisiif hoo barbaaddee kan ji'a kanaa hoo fixxu irraa kaastaa ammaaf deebisiif jedhamte. Jaalattee miti kaa maaliif maallaqa nyaattee jirti kaa maallaqa san immoo balleessitee jirti echa abbaa ishii fiddee kafalti kaa. Echa abbaa ishii fiddee kafalti achi ganama ishi ishi jettee deebistee araaramnee achi galgala san ashqaabbaxuudhaaf bulluqa hojjedhee fi itti hugin jedheen. Aaxmitii didididid go'ee moyaa kiyyallee abartu jedheen itti kenne araaramne. Inna wanna sin ajaa'ibu keessaa namichiin quufa ishirraa kan ga'e yaassuun guyyaa 2 Adaamaa bulee jaarsummaa guyyaa 2 nu taa'ee waliin nu araarsee deeme. Erga sanii anaaf ishiin walitti hin dubbanne. Ani hadha waa'ee ishiillee haasa'uufi miti kan dhufe ilaala ammaan. Kan dhufeefi maali? Namni adaba godhatee hoo mana isaa taa'u, hoo seeraan mana isaa kabajee taa'u, hoo waa takka osoo hin dubbatin mana isaa taa'u. Maaliif nama xuxuqxu? Maaliif madaa namaa akkanatti dhiigsuudhaaf deemtu? Maal taataniiti? Ani kanan isinitti dubbachuu dhufe. Ani ayyuun immoo jechuudha laal. Ayyuun jechuudha abbaa fedhe. Abbaa fedhe hin sodaadhu. Utuu humna iyyuu qabaachuu baadhee jechuudha. Dhagaadhaan inni isa falaxee falaxee lafa kaa'a. Qawwee hin dhabnu bar. Hoo humna dhabne bar qawwee hin dhabdu Oromoon. Dhageesseemi? Hoo seeraan hin taa'aa jette taa'e. Hoo seeraan hin taa'uu jette jechuudha laal. Achi si erga laal. Achi gubbaa sanin si erga. Ayyuun sodaa hin qabdu. Ayyuun sodaa takkitti hin qabdu. Jaarsuu ilkaan isaa keessaa cabseemi. Ishii immoo jechuudha lafee hin qabdu duraa foon qofa. Lafee keessa jiru barbaadeen keessaa boxoboxee baaseen achi sareedhaaf laadha. Tana walabaddeedha ishiin wadala tana. Akka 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 sirrittuu ayyuun sodaa qabdi jettee akkana jira taasofti bar dhugaa rabbi isin hin jedhan. Meeshii waan biraa qabdaa mabraatii kooti. Ayyuun teechan. Ayyuun beektu jechuu jedhee bira deemee laal akkana teechisee dhiitee kun dhimtee dhiiteen gaggabaabse kaa. Badduu tan. Waa'ee ishillee badaa dubbachuuf miti as kan dhufe laal. Sayidiitu ana tuffachiise. Sayidiitu na tuffachiise. Maaliif naa bilbilee waan akkanaa jira wanna akkanaa jira. Namitti illee itti bilbilee wanna akkanaa jira micayyoo irraa taa'allee hin jedhu beektanii. Isatu akka nama na tuffatu godhe. Beektanii miti kana miidiyaa irratti wanti baasu kanatu nama akka na tuffatu godhe. Dhugaan isin waan hunda alatti baasan. Waan hunda waan argan viidiyoo waraabanii alatti hin baasan. Inni waan xiqqoo argu viidiyoo. Waanuma xiqqishu viidiyoo. Kana inna amma ishee wajjin ani nagaa uumeera. Nagaa koo uumeen jira. Jaarsi ishii baay'ee takka itti aare. Baay'eema takka itti aare. Maaliif mucattiin tun jaarsi bira hin jiru? Hanga jaarsi bira jiru silaa tan kabaakkabaan mabraatii kana fuudhaa jettee itti dubbatte dubbatte amma irratti maal dhageecha irraa kaasta? Yoo walii galtan walii galtanidha. Hoo barbaadin immoo duruma hin barbaadu jechuudha. Amma maaf akkana gootaa jedheen. Achi bakka tole jetteeni dhiifama walii goonee amma nagaa keenya qabnaa gaaf tokko tokko ndoon kootu buna dhugi jettee na yaamti. Hin dhugu garuu. Hin ta'u. Wanta buna akkanaa namni natti hin tolu. Ani namni fageenyaan bakka riqatii keenya eegnee distaansii keenya akkanatti jiraachuu qabna nama wajjin. Kanan sin jedha hordoftoota koo baay'een sin jalaa badaan jira. Maal haa godhu Sayidis hin jiru. Bakka kanatti dhamaan oola mana keessatti. Waa takka bakka rafaan oola maaliin jechaa oola. Mee bakka olmaa beehoo beektan koomentii jala naa barreessaa. Bakka badaa miti. Bakkuma gaggaarii kana ilaalaame. Bakka bashannanaa gaggaarii kana qophaa kiyya deemee bakka itti bashannanu mee koomentii jala barreessaa. Nagaan naa tura isinin jaaladhaa nagaatti.